Nagaa akkam jirtan hordoftoota nagaa tiyuubii ani nagaadha isinis bakkuma jirtanitti akka nagaa taatan abdiin qaba har'a barumsa ingiliiffaatiin walitti deebineerra jechuudha maal baranna dubbisa ingiliiffaa kan yeroo duraatirraa itti fufe ni baranna jechuudha long vowel sound kan jedhu san jechuudha kan ee barannee turre ammammoo kan iit baranna jechuudha. Chaanala kanaaf warri haarawa taatan subscribe gochuu hin irraanfatina akkasumas mallattoo bilbilaa saanxuquudhaan viidiyoon ani yeroo hundaa gadhiisu ni argattanii keessattuu warroonni ingiliiffa jalqabaaf barachaa jirtan jechuudha isin fayyadaa asirratti waliin baranna jechuudha barumsa ingiliiffaa yeroo hundaa'i. Ani sirriitti baay'ee beekee osoo hin taane wannuma beeku jechuudha waliif dabarsina. Waliin kan barannu ta'a jechuudha wal gargaara kan waliin barannu ta'a kanaafuu nama hordofuu hin irraanfatina jechuudha. Egaa long vowel saawundii fi short vowel saawundii yeroo duraa short vowel saawundii ilaallee turre ammammoo long vowel saawundii ni ilaalla jechuudha. Vowelota akkuma beekamu vowelii ee, ay, ii ni jira jidduudhanii ee. E, I, O, U kan jedhaman kanneen jechuudha vaawolii akka yaadattaniif jechuudha. Amma gara barumsa har'aatitti yoo dabarru amma kan AY kana argitanii miti kan barumsa isa duraatirraa itti fufe jechuudha. Barumsa irraa barannu AY kana isinitti meehin jira jechuudha asitti yoo ilaaltan. Amma with the long e sound kana laalla jechuudha. Maal jedhaa b fi iin walitti yoo barraa'e b e amma osoo shortii ta'e gara oromiffaa sanitti dhiyaataa miti gara afaan oromootti dhiyaataa maal jenna turre b jenna turre garuu kana longii waan ta'eef akka longiitti waan fayyadamnuuf maal jenna b jenna. Amma kun seerri kana hin jiru akkuma yeroo duraa isinitti mee garuu irra caalaa akkaataa itti baratame akkasitti dubbisan jechuudha yeroo baay'ee. Okay, kan itti aanu immoo maal jedha complete. Asirratti complete kan jedhu kana irratti amma maayini complete l fi e. L-E-E-L-E jenna jechuudha. Complete, late jenna. Amma asirratti yeroo baay'ee immoo ammallee kan isin yaadachiisuu barbaadu maayini yeroo duraa long sound vowel yoo fayyadamne kan itti aanutti irratti immoo maalini silent ta'a jechuudha. Amma asirratti complete kan jedhu irratti argitaniiti L-E maal fayyadamne longii fayyadamne. Kan itti aanu immoo TE immoo saayilantii goona jechuudha. Saayilantiin dhumaatuun saayilantii taatee TE'n ko'uma dubbatte jechuudha. Complete jenna jechuudha. Kan itti aanu immoo even. Asirratti argitaniiti even jenna jechuudha. Even. Kan lammataa sun amma saayilantii taatee jechuudha even. Kan itti aanu he hin jennu jechuudha. Okay, asitti duubatti yoo deebinu ammoo me. She. Amma kana she hin jennu jechuudha. She. This. Amma asirratti argitanii miti this jenna kan dhumaasu saayilantii taatii jechuudha. We jenna asirratti immoo. Kan biraa ammoo with the long sound kana wajjin kan biraa kan deemu maayini fi an illee yoo walitti dhufan akka itti dubbisuu dandeenya jechuudha. Jennee jechuudha E fi A'n illee walitti dhufan. Fakkeenyaaf beam.
biim amma asirra hedduutu jira jechuudha isini dubbisuu ni dandeessanii yookaan viidiyoo illee pause gootanii dubbisuus ni dandeessanii jechuudha viidiyoo dhaabdanii hanga ta'e darbaa darbaa isini dubbisa jechuudha biim kan dhumaa kana sarara guutuu kana inni dubbisna kan duraa kana jechuudha kan duraatirra kan jiru biim biist chiit argitanii miti chiit ii fi een yooliin yoo dhufan maal jenna jechuudha ii akka iitti dubbisna jechuudha chiit kiliin asirratti immoo diil amma immoo itti aanee diriim DREAM kana maal jenna diriim jenna jechuudha iist iit jenna jechuudha asitti akkuma argitan jechuudha okay ammallee yoo duubatti deebinee dubbisnu hedduutu jira jechuudha kana hundaa dubbisuu ni dandeessanii baay'eedha kanan isiniif qabadhee dhiyaadhe kana qofaa miti garuu isin kan dubbisuu qabdanii hedduu barbaaddanii dubbisuu ni dandeessan jechuudha asitti amma iit kan jedhu kana hiil gadi yoo deemne miin scream sheer stream weak zeal kan jedhan ni jiran jechuudha kanniin hundaa dubbisaa jechuudha isinii amma kanniin hundaa shaakalaa jechuudha hundaayyuu shaakaluu hin irraanfatinaa jechuudha gara long saawundii isa biraatitti dabarra jechuudha amma mooy iin yeroo lama yoo ta'e amma asirratti yoo ilaaltan bii asirratti argitanii miti biin yeroo lama yoo ta'e bii kunillee akkuma iititti dubbata jechuudha bee hin jennu jechuudha akka shoortii sanitti bee hin jennu bii jenna jechuudha biip osoo gadi dubbisnee wayyaa miti qoye bii Creek, feed, hill, peak, reed. Reedi isa dubbisaa isaan jechuun isaa miti akkanatti hin barraa'inni. Sheet, steep, tea, wheat, I'm a wheat. Ifama asirratti yeroo tokko wheat amma wheat hin jennu jechuudha wheat hin jennu wheat beep beep hin jennu jechuudha akka shortii kan beep hin jennu maal jennaa beep creep feel keep peep screen amma ii lamaan kana argitanii miti ii lamaan kun yoo waliin ta'an iinii fi eenis yoo waliin ta'an akkasumas iin kophaa yoo ta'e akka iititti dubbisna jechuudha akka long vowel saawundii iititti dubbisna jechuudha asirratti yoo argitan sleek straight street
street eight in jenno ichuda masrat street street jenno ichuda street street jedame hero baaye garu street jenno ichuda teen teen week week okay amamo kolemani isa sedefa birew dannu bleed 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 deep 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 free free e e e dechu free free injin free f inkoba fda r e e o linotate ri tatechu free meek peer peer sheen steed steed sweep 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 tree tree whip whip amma kolomani isa dumasani mo isin dubbisaachuda kolomani isa dumasani isin dubbisai okay amma mo long sound e i t o dabarrochuda e fi ain walino barrefamu e fi ain walino barrefamu akkamitti akka dubbatam ilaallaachuda tokofan e fi i 8 ni argitanimti 8 8 8 8 inni lama famo f r e i g h t nechuda freight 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 jennechuda kan itti anummo mal jenna rain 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 inni kunimmo shake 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 ejnechu e fi i kana akka eight tidubisnechu a akka akka a directly akka a osontan a jennechu da okay amadu batti odebinu majida kunimmoi slay slay s kana akko bekam s jennen dubisnu slay slay jennu slay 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 jennechu da kan itti anu kanammo veil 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 okay kan itti an vein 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 jennechu da sunimmo way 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 ega kanuma fakkatechu da video nkeny harai akera baratan abdin qaba okay video biratin le aga wolit de miti bakuma ertan tinagata ay Warroonni channel kana farawata subscribe dechu inran fitinaychu da video yero unda gadisu ni argetani kanafu subscribe gochu inran fitinaychu da amma video nkeny harra kanuma fakkat bakuma ertan tinagata ay